Hojiin galle. Kootu. Amma fuulli na bareedee maalee godhu. Viidiyoo irra jirta. Amma reefu fulaa jiru. Walaa. Okay. Irratti show. Egaa sagantaan akkuma beekamu reefu farreen eega fuulaan neeyinee laakiin ammoo deemii jedhama. Maal bakka akkas nu godha? Amfartittiin barjee fireenii kennaa mee maqaan jee akkasii fardi galchee dubbisa. Ija maal irraa qabda akkas fuulaan na nyaachista? Fireendiitis haban qabu yeroo gabaabsitti dhufaa bakka inshaallah kanaafu abdiin kun dhiiraa miti. Haara rabbi na baase har'a ganaa illee waan ta'uuf uummata akka ta'u. Wallaahi har'a waan biraa. Ee warra asoo jirta maali? Iddoo raabu jira. Kanaafuu hallayyaa miti keessas keenya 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 keekni kun ammoo waan nyaatamu waan ta'eef homaa taasisu siin jaa oolsee baree anis baga gammadee siin jaa. Wallaahi baga wal malu goonee firoo kiyyaa hedduu si jaalladha. Homaa abshir abshir. Garuu itti fufee yaa gammachuu keessa. TikTokaa warri hojjechuu fedhan create waan tokko waan mataa keessanii fiddanii ittiinis beekamuunis akkasuma bakka guddaa takka itti ga'uunis nama biratti illee kabajaas waa hunda bakka namni kun waan mataa isaatiin as ba'ee jaamaa namuu hundi bakka takkaa TikTok dalaguu fi garuu waan takka waan si madaalu waan inni kun niin danda'a jettee waan dandeettii fi katti amantu takka qabdee yoo deemte garaagarummaa qabaa jechuudha. Kanaafuu filannoo godhaa dura TikTok hojjechuu keessanii duratti maal akka dalaguu qabdan filadhaan isin ijaa egaa filattan booda immoo waa filattan san itti milkootan abbaan filan haa fedhe haa ta'u bakka wal keessa hin godhin waan itti waan filatte san dalagdee galmaa akka geessanii isin dhaama inshaallah. Farreen gaa akkuma beekamu koomediyaana kasaa internationala. Koomediyaana jechuun namoonni hedduun Oromoo qofaas miti, Amaaras qofaas, lammii Itoophiyaa qofaa miti. Biyyoota biraatirraa illee akka carraa viidiyoo sana yoo deemu ta'e ni ilaalama kasaa. Kanaafuu akka addunyaattis hojjechuu ni dandeessan kunoo fakkeenya isiniif haa ta'u akka sabaattis, akka biyyaattis, akka amantaattis karaa hundaanuu dalaguu dandeessanii jabaadhaa isin jenna inshaallah. Warreen haa dubbatu dhaggeeffadhaa isin. Okay, wallahi ani irraa guyyaa irraa kana gammachuurraa wantaan dubbadhu fi wantaan haasa'u danda'e wallahi hedduu takkaan gammadee TikTokii followerii 300,000 irratti akkanatti surpriseii addaa kanaa obboleessa kiyya biyya keessaa sponsora ta'e innis biyya alaatti jaarsoo Joon bro kiyya hedduu galatomaan isin jaa. Walumaa galatti gammachuu guyyaa irraa waan itti ibsuun qabu akkana na himas. Giza duraa sanaati eenyutu surprise na godhaa jettee eenyu na dhiyaataa eenyu naaf yaada eenyutu kana hunda na godhaa jettee yaadee mita. Ani gaawwan Namni ati sammuu keessa qabde ni jira. Ani boo akkasitti sosoo yaaduu Akka faamiliitti haa ta'u akka namummaatti akka obbolummaatti akka feetti haa ta'u. Namni ati namni kun surprise na godha yookaan ammoo waan tokko naaf godha jettee ati abdattu ni jira. Wallahi dhugaa dubbachuudhaaf firoo ani dhugaan akkas surprise ilaalu sammuu kiyya keessatti waan biraati yaada dhufe. Waa TikTok sun ta'e surprise jettanii Makiinaa fayyadu dhufe. Bakka prankiin irra dalaguu danda'anii prankiin ani yeroo jafee fa'aa prankiin isin argaa firoo irra bakka ani harkatee hoggaan dhufu bira si argeen akkas jedhe prankiin jedhe dhiirommaas namaatu eegaa fuulannee qofa inni see 300,000 follow si argeen bakka ani friendii ammas friendii takka ani keessa friendii keessa wajjaasii qo'aami hariiroo waliin qabu. Walumaa galatti faamiis naguma jennee mucaa biyya Saudi Arabiyaa jiru sana jennee noo dalaalee tana isaan tokko asii godhan. Noo isaan sadeen keessatti jira. Isaan sadeen keessa. Eenyu mee eenyu fa'a? Isaan sadeen keessaa kan takka asii godhan. Nama sadeen irra kaamera qaba. Mee eenyu fa'a? Kunnoo ijoollee sadeen shamara keenya kanaatu bakka farreen kun akkana akkanaa ja'anii bakka waan kana godhan. Faamii fi jaarsoo ammoo beekaatii namaati amantu jennee akka fakkeenyaatti yeroo jalqabaatti yeroo duraatiif siif qoyne Kanaafuu kun dhugaamee fuula keessa ilaaliitii dubartoota kana eenyutu naaf godha itti yaadda. Laali nama sirriis ilaali. Waan qaban. Waan hin taphanneef maali gaa, namni namaa godhuu hin danda'u? Ni danda'a. Kunnoo as keessaa baasi nam takka. Amma Hai, si godhuu danda'an isaa? Ni danda'a garuu. Bakka kanaafuu amma isaan nama keessaa nam tokko si godhe, eenyu akka si godhe mee laaliitii as baasi, bakka nama isaa. Eenyuun jaaduma. Yaami nuti bakka yoo isa bute isin namti. Kunoo namoonni akkanii miree baasee irra yaami nam tokko as keessaa. Isa of ta'e ibsa. Rakkina qabu haasan, bakka akka ati isaan san ni jiraami. Marii goonee viidiyoo hojjechuudhaaf dirqama waan akkanaa kana isa fakkeessuu qabnaa innee, ati ammoo as baasi dafi. As isaan sadiin kana keessaa. Taan raawwate amma firoo sama amma wama dhugaatti hima. Hayi, waan dhugaatii kamari hayi, dubartiin nama godhuu danda'a. Okay, wanti. Eenyu? Eenyu jettee yaadde isaan sadeen keessaa wanti dhaan ilaalu? Wanti jedhamtu as keessa maqaan hin jiru. Maqaan hin jiru. Maqaan as keessa hin jiru. Ayyuudha. Eewwa. Bakka wanta kalaas sirri. Foon bakka. Wallahi ayyu godhe. Hayi, wanta. Wallahi ayyu godhe. Wallahi. Ayyu. Wallahi ayyu si godhe. Awwa, ayyu waliin dhiyeenya qabnu firoo, wallahi wallahi. Jechuun achi dhaabbadhu, qoyi. Bira dhaqi. Ayyu waliin dhiyeenya qabnu wallahi. Haa, dhiisi qoyi. Ayyu akkamitti? Isin warri as jirtan maaliif bakka inni ijoollee lama tarreessee ayyuu filate hin beekne? Ayyuu maaliif naaf gooteetti yaaddeeti? Dafi himi. Dafi, wal dhiyeenyaa kun jiru isin lamanitti naaf gootii ayyuun jettee yaadde maali? Awwa. Kana dura maal waliin gootee? Awwa, tokko ni godhe wallahi. Dura akkamitti kana isiin naaf gooteetti yaaddeeti? Kooti akkam na deemtu qoy. Himi gaa, maaltu isin gidduu jira? Ayyuun maal dhaabbattee waan kana dila kana godhuu dandeessi? Qabdii. Afroo. Ahaa, ta biraatti jaamnu akkasii. Irra Duba mee keessa laalii diinaa jedhanii isin jiru. Isumaan naa jebatu. Okay, ayyuu si godhe. Garuu ayyuu maaliif jecha naa gooteetti yaadde? Subscribe follower 300,000 seenuudhaaf namni hin godhu. Garuu waan maaltu maaliif waan kana naa gooteetti yaaddati? Ani wanni inni shakkeef. Ahaa, waatu jira jechuudha. A'aa. Waatu jira bakka.